Hojiin ogummaa gaazexeessummaa amanamummaan ga'umsa guutuunii fi itti gaafatamummaa fudhachuun seeraaf dambii kabajuun akka hojjetamuuf barreeffama qorannoo qopheessaa turuu manni maree sabquunnamtii Itoophiyaa beeksiseera. Manni marichaa qorannoo taasisaa tureenis ogummaa gaazexeessummaa osoo hin qabaatin namni kamuu hojii miidiyaa irratti hirmaachaa jiraachuu fi kunis odeeffannoon dhugaan eenyu biraa argachuun akka danda'amu irratti dhiibbaa uumaa akka jiru adda baaseera. Akka qorannoon argisiisutti namni hundi gara hojii gaazexeessummaatti seenuun odeeffannoo dhugaas ta'e sobaa raabsuun hawaasni odeeffannoo sirrii eessaa fi eenyurraa argachuu akka qabu dhiibbaa uumaa akka jiru walitti qabaan mana maree sabquunnamtii Itoophiyaa obbo Amaare Aragaዊ himaniiru. በሀገር አቀፍ ደረጃ አንድ ወጥ መታወቂያ በማዘጋጀት ዲጂታል ስርዓቱን የተከተለ ዓለም አቀፍ የሙያ ምስክርነትና sadarkaa biyyaatti waraqaa eenyummaa wal fakkaataa qopheessuun gaazexeessaa sirna dijitaalaa hordofee fi sadarkaa addunyaatti waraqaa beekamtii ogummaasaa mirkaneessu akka qabaatuuf hojjechaa jirra. Qorannoo taasifame ogeeyyii miidiyaa Itoophiyaa fi beekamtii kennuuf kan kaayeffatedha. Bu'uuruma kanaanis ogeeyyii miidiyaa Itoophiyaa keessa jiran gaazexeessaa dhugaa ta'uu isaaniitiif waraqaa beekamtii ogummaa isaanii mirkaneessu akka argataniif hojjechaa jiraachuu obbo Amaaren himaniiru. በኢትዮጵያ ውስጥ የጋዜጠኝነት ስራ በታማኝነት በብቃትና በታዋቂነት እንዲተገበር ኢትዮጵያ keessatti hojiin ogummaa gaazexeessummaa amanamummaa dandeettii fi beekamtummaan hojiirra akka ooluu fi ogeeyyiin miidiyaas hojii isaanii sirnaan akka hojjetaniif isaan gargaara. Manni maree sabquunnamtii Itoophiyaa gaazexeessitoota Itoophiyaa keessa jiran dorgomsiisuun sagantaa badhaasaaf beekamtii kennuu geggeessuuf yaaduu kan himan obbo Amaaren kunis ogeeyyii miidiyaa gidduutti amanamummaa guddisuun uummannis miidiyaa irratti amanamummaa akka qabaatuuf gahee olaanaa bahata jedhaniiru. የሽልማቱ መጀመር የኢትዮጵያ ሚዲያ ባለሙያዎችን ተአማኒነት ያሳድጋል. sagantaan badhaasaa kennuu eegalamuun isaa amanamummaa ogeeyyii miidiyaa Itoophiyaanii guddisa. Gaazexeessanis itti gaafatamummaan karaa itti dhaga'amuun hojii isaa hojjechuun amanamummaa uummataa biratti qabus ni guddisa. Dhaabbileen miidiyaa sadarkaa akka qabaatan gargaara.